السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaaz Muhammad Tawfiq, sagantaa akkasuma sagantaa salaamata yookaan salaamata walirra qara'uudhaan hubannoo keetiif galatoomi. Ulfaadhu siin jenna. Itti aansuudhaan بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين، وبعد. Hunduma keessummootaa fi ustaazootan asitti argamtan, akkasuma amiirota markaza adda addaa irraa bakka tanarratti argamne, hundummaan keessanuu irra deebi'uudhaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu isinin jecha, itti aansinee sagantaan arraan tana nuti irra jirru guyyaa eeybaa Markazul Ansaarul Qur'aan, miseensonnii fi akkasuma abbaan barsiisaan markaza kanaa Abu Muhammad, baga gammaddanii, baga milkooytanii, baga guyyaa ifaajee keessan itti agartan, baga Rabbiin itti isiniin ga'e isiniin jenna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isinirra haa jaalatu. Congratulation, alf mabruk. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واجان سني هاتاتو وسنين جنة لنج فكي نما ستي هاكبو بيتو نما سن جنة نرى بيت نرى تري نرى تري. أي ما شاء الله، الله أكبر. Kabajamtootaa fi ustaazota keenya kan jalaa kan gubbaa, sagalee wal dhageenyaa bakki keessa jirru har'aan tanaa markaza ustaaza keenya kabajamaaf jaallatamaa Ustaaz Abu Muhammad, akkasuma nama.